Rabbiin faalaatu. Dhimma addisuu irratti addisuun gaafa shaadaa qabatu namoonni qaamaan nu bira jiran ustaas keenya akkasumallee sayyaanfaa jiru sa'atii ta'eetiif wal cina teenyee turre miseejii akkas jedhutu galaaf ture addisuu shaadaa hin qabatiin natu jedhe shaadaa hin qabatiin ka jedhu irra deddeebi'ameetu barreeffamaafi ture ilaali jedheetu natti agarsiisa addisuuni. Sagantaarra turre waan ta'eef sagantaan gaafichaa waa lama ture. Tokko eebba istiidiyoo ture lammafaa addisuun sagantaa isaa irratti shaadaa qabate. Homaa hin deebisiniif hin jedhee addisuunis homaa hin deebisnee ilaalinaan jedhee dhiisne isa booda deemee mucaan kun utuun umraa jiruutii sultaan alkeerfaa wajjin namoota naannoo sana jiran wajjin utuun jiruu naa bilbila ture bootimiidhaan. Bootimii baay'een fayyadamu isuma qofannaa bilbila bootimiidhaanii banee qabalee nama irra naa bilbiluun qabu. Innaa amma bilbila maal ta'e mucaan kun jedhee jechuun baay'ee immoo waliin gallu yaadaanii maaliif akka ta'e yoo hin beekne baay'ee waliin gallu. Isa booda kana booda siraata kee hin qabatu taanaan iccitiin keessan kun na bira jira. Siraata kee qabadhuuti kana booda islaamummaarraa waa dubbattaa amantii nama arrabsitaa akkas goota taanaan jedhee sagalicha natti erge. Isa booda sagalicha gaafa dhaggeeffadhu kiwun jedhe nannee wallaahi sagalee addisuu sana kaa umraa ani achi taa'ee nagee baasee. Isa booda sagalee sana gaafa natti ergu kiwun jedhe nanna'ee waanan qabu waanan dhiisuu wallaalee baay'ee natti dhaga'ame akka namaatti. Isa booda addisuuf bilbiluuf miira sanaan addisuu wajjin wal lola baay'ee natti dhaga'ameetu deebiseef sumaa bilbilee. Baay'ee gaariidha. Addisuun immoo akkuma itti beekamu addisuun waa'ee komaaltu sagalche moo addisuutu islaamummaa kenne moo maalitti beekadhe addisuun arrabse isuma dhugumaan addisuu arrabse gaafa hinaa bilbilu lakkaa inni anallee sagalee koo waraabuudhaaf fi sagalee sana dur sanatti ergeetu bilbila ture hangaruu dhuguma kun addisuutti gatiin aareef addisuutti arrabse addisuun yeroo sana asiillee gatii hojii tokko na gargaaruu fi nan bilbilaafan ture isa booda bilbiluuf hin dhaabe. Addisuun bakka bitaanatti galee waan jiru hundumaa guyyaa tokko obsee guyyaa lama obsee gaafa guyyaa sadaffaa sultaan alkeeritti himeen baqqaanee addisuun nan shakke bakka addisuun jedheeni sultaaniin jechuudha. Maaliif jennaan haasaa akkas jiran jedhee sultaan yoona as jalaan dhaggeeffachaa jira waan ta'eef nu dhaga'a. Isa booda lakkii meetti hubadhu naan jedhee achi gaafa sagalicha dhaggeeffadhu sagaleen amoo keessaa ciccitee sagaleen amoo kan kolfa tokkoo fi waan ta'e wayii dhaga'ama malee sagaleen sun cicciteera. Sagalee addisuu qofaadha kan dhaga'amu. Sagaleen amoo maaliif ciccitee waan jedhu baay'ee na yaachise. Isa booda addisuufan bilbile. Addisuu sagaleen bilbilaan nama wajjin naasiin jedhe immoo baay'een gorsaa ture. Addisuu sagaleen akkasii yoo dhaga'ame sagalee akkasii haasofteetta jennaan iyyaa seeraa naan jedhe. Maaliif akkasitti haasofteen jedheen namootatu na bira jira. Namoonni na bira jira kun guyyaa guutuu waan naa bilbilaa turee fi kaasiitii akkas jedhime jedhanii qoruudhaaf jennee akka kafaruufaanatti mee maal jedhee beekaa goone baakki yaadda innaan jedhe qalal godhe nattaasee baay'ee beekaa goonus gochuu baannus namni miidiyaa kun homaan hubatu waan ta'eef wanti kun gaafa gara miidiyaatti dhufu anaafis siifis balaadha. Ani hin beeku ati dhimma keedha deebii kee qopheeffadhu anaaf garuu yaada guddaa natti ta'eera jedhee dhugaa dubbachuudhaafi. Haasaan addisuu daangaa darbe baay'ee akkasitti haasa'amu ture jechuun haasaan nama fattanan nama qormaatan daangaa qaba. Haasichi daangaa darbe an addisuun akka kana naan jedhillee addisuun amanuu dadhabe dhugaa dubbachuudhaaf ergan gaafa umraadhaa dhufeellee jechuudha addisuu wajjin kan nuyi guyyaatti si'a lama guyyaatti si'a sadii wal agarru akka duraatti addisuutti siquu dadhabe istiil nama warra sayyaan na bira ture addisuun narra bilbilaa turan garuu bilbilarraa kaasaan turre wallaahi ilaa kunoo sayyaan na bira jira. Kuno boleessi keenya sayyaan jechuudha. Bataam nu xaraxarkuun baqqaane jechuun addisuu ta'uu dhiisee maa mucaa koon taane mucaan koo munaafiqa yoo ta'e anaaf mucaa koo miti wallaahi. Inna mucummaa koo kara biraadha mucaa koo kara biraa kara dirqameen irraa qabu nan kabajaa fi kara kan biraa garuu sanaan akkasittiin keessi koo nan fudhatu waan mucaa koo ta'eef addisuu miti jechuudha. Sayyaa wajjin waan baay'ee dubbachaa turre hundaa hin dhufu laayivii kana faayidee baay'ee na dabbaree innaa sayyaa wajjin dubbachaa turre. So akka kanatti garuu amma gaafa mucaan bilbilaan haasa'aa ture baay'een gammadeen illee qalbiin koo na fayyeera
borumaaf iyyuu immoo haasota akkasiirraa haasota daangaa darbanirraa of eeggachuun dhalootaaf namootaafis illee ashaaraa gaarii kaa'aa deemuun waan barbaachisaadhan jedha. Addisu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee sitti gaddeeraa asumaanuu dhiifama naa godhachuun barbaada. Kanumaafan sitti jijjiirame dhugaa dubbachuudhaaf kan si bira dhufuu dhiisee fi ofittillee si waamuu dhiisee fi waan biraa miti kanuma bakka si sodaadheenii. Innaa tekstii guddaa tokkollee barreessiraaf addisuun asirra isinii baasuu danda'a. Bakka ani si wajjin jiraachuu sodaadheen barreesseef wallaahi. Innaa yaaddoo akkasii keessan ture. Kanaaf waan akkasirraa immoo of eeggachuun jechoota keenya tikfachuun arraba keenya eeggachuun nurra jiraata. Sababiinsaa namoonni ergamni isaanii ergama garaagaraa ta'e kallattii garaagaraa ta'e jechuun namummaan ittiin dhaga'amu, amantummaan ittiin dhaga'amu, safuun aadaan ittiin dhaga'amu waan jiraataniif qabu waan ta'eef nun warri amantii qabnu warri aadaa qabnu immoo sana eeggachuudhaaf dirqama waan goonuuf waan dubbannu itti yaaduun nurra jiraata. Innaa addoo dhugaa qalbiin koo hamma reefuu na fayya. Torban kana guutuu baay'een dhiphachaa ture. Torban lamaan kana guutuu baay'een dhukkubfachaa ture. Gaafa xiqqalalgootee natti haasoftu si namanne amma gaafa obboleessi keenya Arsii irraa jedhee Shaashamanii irraa jedhee haasa'u sanan amane jechuun barbaada. Sayyaan guyyaa guutuu wal bira turre waan ta'eef bakka amanuu hin dandeenye. Sayyaan gaafa natti himuyyuu hin amanu hin jedheen wallaahi. Addisuu hin amanu maaliif amanan jedheen wallaahi. Sababiinsaa ani akkuma isinuu gaafachaa turtan ragaa maal qaba amma namoonni isa bira jiran dhufanii dhuguma jedhanitti addisuu waan obboleessa koo ta'eef amanuu hin danda'an. Kanaaf islaamummaan qaldii miti. Sababiinsaa nu warra argatetu beeka dhugaasaa warri qoruu dhufan beekuu dhiisuu malu. Islaamummaa immoo qoranii nu qoruu dhufanii islaamummaa qoruu dhufanii warri achi deebi'anillee jiraachuu dadhabanii waan biraatti baruu dadhabanii islaamummaatti deebi'aa jiran amma lakkoofsa hin qabanii. Maaliinuu dhufan maaliinuu islaamummaatti namni bare iddoo biraatti baruu hin danda'u. Qoruus kottu addisu siigaleessa dhufu addisu eessattuu baruu hin dandeessu rabbira isaa jabeessu. Innaa galatoomaa ulfaadhaa. Isinillee dhimma kana dhimma guddaa gootaniitu wanta kana furuudhaaf gama miidiyaadhaan waan dhufe miidiyaadhaan deebisuuf akkatti dhufuu keessaniif kabaja guddaa biraa qabdanii. Jazaakumullahu khairan ulfaadhaa galatoomaan isin jechuu barbaada. Baay'ee waan anaasoo hin qaban. Allahu khair hedduu galatoomii asumaan dhaamsa sileef dhaabuu maalinne isin obbolaa lamaanii saniinuu islaamummaatti warra dhufedha. Inumaayyuu fatanaan isin gidduutti godhame xiqqoodha. Kun xiqqoodha akka kootti silaa waan kanaa olii waan haaduu walitti fudhatanii fiigdanuu gochuun hin mala namni har'arraa baga waan xiqqoo irratti bartan isin. Baga waan xiqqoo irratti bartanii borganaa xiyyiitiif shogguxii walitti fudhatanii adeemtanuu ta'uun hin mala. Har'a garuu waan xiqqootti argitaniittu har'aan boodatti garuu otoo waan fedhe ta'ellee oduu namaas hin dhagayina waan fedhe isaa ta'u nurrayyuu sintu walitti dhaana nurrayyuu sintu wal bira jira waan ta'eef adaraa waan isiniin jedhu waan fedhe waan kanaa olii addisuun godhaa jedha waan kanaa olii abdiin godhaa jedhani akka walitti hin dallanne gama kallattiin deemaati wal haasofsiisa walitti siqaasanii jechuu barbaada. Eri tokko galatoomi yaadannoo kennitee fi abdii ustaaz Nuur Zamaan asirra jiranii jaraaf carraa kenninaa yeroo meeqarra deebinee dubbannitu jirri ta'aniiti. Ustaaz Nuur Zamaan nama keessummaa guddaa sheekha guddaa nu gidduu jiranii yoo ka jirtan taatan